Abbaan taayitaa geejjibaa fi miseensonni poolisii tiraafikaa godina Harargee Lixaa komii kenna tajaajila geejjibaa biratti mul'atu akkaataa xiqqeessuun danda'amu irratti mari'atan. Araarsoo Muhammad guutuu gabaasichaa akka itti dhiyeessa. Godina Harargee Lixaatti abbaan taayitaa geejjibaa godinaa fi qajeelchi poolisii godina Harargee Lixaa qindeessitoota nageenya tiraafikii aanootaa fi bulchiinsa magaalotaa godinichaa waliin haala kenniinsa tajaajilaa komii hawaasaa akkasumas hanqinaa fi cimnoota jiran addaan baasuun kallattii fuulduraa irratti mari'ataniiru. Marii kana irratti Daayirektarri qajeelcha poolisii godina Harargee Lixaa Komaander Kaasaayee Nagaash kenniinsi tajaajilaa fooyyee qabaatus taarifaa ol kaffalchiisuu irratti komiin hawaasa biraa ka'aa akka jiruu fi to'attoota birattis hanqinni naamusaa fi dandeettii kan jiru ta'uu kaasaniiru. Kenni tajaajilaa keenya fooyyee qabaachuusaa akka waliigalaatti ni ka'a. Ammas rakkoon geejjiba wajjiniin wal qabatu keessumaayyuu taarifa wajjiniin wal qabatu. Rakkoo hamaa kan qabu ta'uusaa lammaffaa dandeettii wajjiniinis wal qabatee to'attoonni tiraafikaa keenya dandeettiin gaggeessummaa isaanii ogummaa isaanii kana qixa jiruun bahuu wajjiniin wal qabatee dandeettiidhaanis naamusaanis rakkoon jiru kan hawaasni kaasuun alatti hojii hojjennoo wajjiniinis hanqinoonni mul'atan bal'aa ta'uusaa sirriitti ilaalaa kan jirrudha. Kana malees dhaabbanni kenna tajaajila geejjibaa kun dhaabbata lubbuu fi qabeenya namaa hambisuuf hojjetu akka ta'es yaadachiisaniiru. Dhaabbanni kenna tajaajila tiraanspoortii irra jiru kun dhaabbata hannaa fi saamicha irratti utubame odoon ta'in dhaabbata lubbuu namaatii fi qabeenya namaa hambisu naamusa isaa kan eeggate ta'uutu irra jiraata kan jedhu kana ejjennoo akkasii qabatee waltajjiin kun ba'uun irra jiraata. Hirmaattonni waltajjii kanaa dubbifne tokko tokko komii hawaasaa fi hanqina waltajjii kana irratti ka'an akkasumas kenniinsa tajaajilaa fooyyeessuuf kan hojjetan ta'uu fi uummannis eeruu kennuun nu cinaa dhaabbachuu qabu jechuun dhaamaniiru. Hanqinoota turan sana hambisuudhaan marii goone mariin sunis maanni taarifa ol fudhachuu kan jirudha. Humna olii ni jira. Dabarsee eeyyama malee konkolaachisuu kan jiru sana idda irratti mari'annee booda amma immoo idda gadi baane hojii sanatti seenaa jiraachuu keenya. Uummataaf jalqaba wanti dabarsu isiniif dhaabbannee qarshii keessan taarifa achirra jiruun akka kaffalan ergaa dabarsaaf. Komiin uummata biraa ka'aa jiru kana nuti sirreessuuf komii uummata keenya sirreessuudhaa fi kenna tajaajilaa keenyaatti wal qabatee qindoomina waajjira poolisiitti wajjin dabalannee taarifa kana akka isaan hin daba taarifa ol hin fudhanne gochuurratti ammumarraa kaanee gara hojiitti kan gallu ta'uu keenya jechuudha. Uummataaf nuti kan dabarsinu to'ataan karaarra jira waan ta'eef to'ataan geejjibaas ta'u to'ataan tiraafikaa karaarra waan jiruuf humnaa ol yoo shufeerri didii isinirratti fi gizee bira geessan eeruu kenna. Taarifaa wajjin wal qabatee immoo taarifaa ol isin gaafata. Yeroo inni taarifaa ol isin gaafatu sanatti isin immoo eeruu kennaaf yeroo taarifa hangana nu harkaa fuudhee jaatti mirga keessanillee falmachuudhaaf nun immoo isin cinaa jirra yeroo sana isiniif kabachiifna waan ta'eef kana nu gargaara jennan.